بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أما بعد، كن درسي كرة كفة درسي لما بني كتاب النحو المحذب المفيد لجميع الطلاب جروتي. درسين كأن كن إن شاء الله هرأ لما بني أصنتان إعراب الرتت فتجتشادا ككنان درة دبرسنة matni kanaan dura lima buniyaa isaatii fi icraaba lima buniyaa gaafiif deebii irraa dabarsaa turre. Har'a icraaba isaa waan torbaan lamaan dabre dabarsine, icraaba isaa matnicha haadhihi taqriidaatun jedhu yookaan matnicha diibaajaa ka taqriidaataa san ilaalla jechuudha. Icraaba isaatii fi akkasuma macnaa isaatii wajjiin jechuudha. Har'a wanti arrabnu haadhihi taqriidaatun, kalimaa sadan tana, haadhihi taqriidaatun sadan. ها حرف تنبيه لتنبيه المخاطب على ما يلقى إليه من الكلام إزالة لغفلته أو لعدم الإصغاء أو لعدم الاعتناء، مبني بسكون مقدر على الأخير منع من ظهورها اشتغال المحل بسكون الأصلي أو بسكون الذاتي، حرف لا محل لها من الإعراب. ذه اسم إشارة يشار بها للمفردة المؤنثة الحاضرة في محل الرفع مبتدأ مبني على الكسر أو مبني على السكون للوقف أو للتخفيف. تقريضات خبر المبتدا مرفوع به وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره أو ضمة مقدرة على الأخير منع من ظهور اشتغال المحل بسكون الوقف أو بسكون التخفيف. والجملة من المبتدا والخبر مستأنفة لا محل لها من الإعراب أو في محل النصب مقول لقول مقدر تقديره تقول هذه تقريضات. مقول القول قاف جنة تقول تقدر ما جتشارا قاف كاني مبتدا في ذهن مبتدا تهي تقريضات خبرته جتشورا. وجه توكو وجه لمو مقول القول جتشارا قافسا تقدير برباتي سواء تقدر ما تقول هذه تقول تنتقدر ما تقول قدر هذه تقريضات جملة هذه تقريضات مقول القول تهي جتشورا. gaafa sanis haan akkuma dabretti haa harfu tanbiihi litanbiihi المخاطب jennee haga dhumaattiin arrabnaa. ذه اسم إشارة يشار بها للمفردة المؤنثة الحاضرة jenneesis haga dhumaatti eega arrabnee booda ذه مفعول في مفعول به لفعل محذوف جوازا تقديره jennee اقرأ هذه jenna jechaadha. قاف مقول القول قولوا دمني مفعولة قولوا برباني اقرأ هذه اقرأ قدر مفعولة قونا جتشار وجه سديد تجرى. قاف اقرأ قدر اقرأ هذه تقريضات جن هذه ذهن قافس مفعولة تاتي جتشورا. هان حرف تنبيهات أكما جرتتي اتففتي جتشورا. معنى اسي yoo ilaalle haan harfi tanbiihaati ta dammaqinaa jechuudha. Dammaqina gartanii litanbiihi ilmukaaxabi calaa maa yulqaa ilayhi min alkalaami, namicha mukaaxabaa ka itti haasawan san fagooyyuu tahee kaluyyu tahee sagaleenuu ta'uu zaahira ijaan wal bira yoo gartanii jiraatanis ta'e nama itti haasawamu san intibaaha isaa akka dammaqu akka as qalbii as qabatu jechuudha. Gara gartanii mutakallimeetitti santu irra barbaadamaa jechaadha. Haantuni wanti dhufteef arabni awwala wadcii gaafa gartanii ka isii keettu kanaaf isii keetta jechuudha. Dhagaya akka namni gartanii ka haasawa gartanii dubbii ijoo wahii haasawu yeroo hedu dhagayaa dura jedhee eega dhagayaa jedhe boodaan waan itti haasawu hedu san achi boodaan fidu akkasani jechuudha. Huruufni gartanii tanbiihaa tunniin haalleen ama alaa huruufni sadan tuni waan kanaaf fayyaddi jechaadha. Izaalatan lighaflatihi illee taati jechuudha. Uf daguu isaa akka gartanii mukaaxabni sun uf hin daganne Yaanni biraa isa fudhatee yoo jiraate yaada sanirraa akka as garagaluuf kanaaf fayyaddi. Aw li'adami al-isghaa'i kama yaanni biraallee ittiin jiraanne as qalbeessuu dhaba, dhageeffatuu dhaba jechuudha namni tokko tokko. Yookaan immoo aw li'adami al-i'tinaa'i yaaddahuu dhabuuf jechuudha. Akka inni itti yaaddahu godhuudhaaf haantuni dura buufamtee dhufti jechuudha. Kanaaf mabniyyuun isiin mabniyyuun bisukuuni muqaddarin sukuuna irratti gartanii banna'amte jechuudha. Sukuunni sunuu kan hiyyatamu yookaan ka qaddaramu dhumarratti manaa min zuura ishtiqaalul mahalli bisukuuni sukuuna dur irra jiru ka gartanii sukuuna aslii tahee haa waluma waliin jiru santu sukuuna kenna har'a ka guyyaa keessaa kana isa dhoowwe isatu as dhufu waan dhoowweef irratti qaddara irratti niyyannaa jedhaniin jechuudha. Harfun laa mahalla lahaa min al-i'raab. I'raab irraa bootaa hin qabdu jechuudha. Zihinoo ismal ishaaraadha. Ismi ishaaraati ka gartanii waa akeekoo ittiin godhanii jechuudha. Yushaaru biha mufradaaf taati, mufrada dubartiidha jechuudha. Isiin sunuu ta nama bira jirtu alhaadirati jennee eegasii mahallii raf'iititti mubtadaadha isiin. Mubtadaan hukmii mubtadaa raf'iidha. Raf'i jechuun dammaadha jechaadha. Dammaatti qara'amti. Garuu isiin tuni mabniyyatun alal kasri guyyaa keessa nu harkaa taate jedhaniin. Illaallee akkuma kanaan dura limubuniyaa keessatti dabarsinee jirra. Jarrat kamaa jurrat ow jurrat kamaa jarrat li'anna aljazaa'a min jinsil amali jedhanii kasraa kennaniif jechaadha. Eega mabniyyi taate kasraa kennaniif. Maaliif? أو لتدل كثرة اللفظ على كثرة المعنى جدنيت كانان جوابك كان كنني كناف مبنية على كسر تاتي سلا أصلين قرتني آدا ومعربة هي اسمي تهي تقيسة إعرابة معربة قتي مو حركة أرجتا حركان سنو قرتني مبتدا وانت فضم أرجتو تها سني قويا كيس آدا آدا سنقت إفتي وان جرتوف كنافي كسر أرجتي جتشورا حكمين أكولي قال حكمي مبتدا في خبره رفعي لا جتشورا رفعي قد إنسان جتشورا رفعين كوني محلي محلي اللي تهو ظاهر اللي تهو هين أرجتها جتشورا كناف كنا محلي أرجتي يرتفي في محل الرفع جنة محلي سنكني نافي جتشورا مبنية أو مبني سكون الرت يوكان هذه جنة مبني على السكون جنة سكون الرت جارة وقفي قونا يوكان تخفيفة خففوا الأف حركات الرقتاني ذه جران جتشورة تقريذات مو خبر المبتدا مرفوع مرفوع به به جتشوم أي بالمبتدا مبتدا سنت تهجته يجور رفعي كان مبتدا مو ابتداء تهجته جراني أكثت وعلامة رفع ضمة ظاهرة في دم نساء مو تقريذات بكم جرت جتشارة guyyaa keessa wanti achirraa isa kaasu hin argamne jechaadha. Yookaan ammoo taqriidaat jennee isallee sukuuna irratti illee godhuu hin dandeenya waqfiidhaa fi yookaan takfiifaaf jedhanii. Jumlaa wal jumlatu min al-mubtadaa wal khabari musta'nafatun laa mahalla lahaa. Jumlaa mubtadaa fi khabaraatun illee jumlaan lama jumlaa ismiyyaa jumlaa fi'iliyyaa jedhanii. جملان اسميان أكا مبتدا في خبراتنا جملان توني إما أن تكون مستأنفات يو كانت هما دورن دبرين يو أمو ودور دبرني جراتن وانت دور دبرسون مفعولة فاقول أتو برباده يو كان أمو صفة فاقول أتو برباده ديبتي خبر خبر خبرا ثاني قرتني قول أتو يو برباده Of duuba deebiteetiin waan san tahuu dandeetti. Garuu ta'inna tun har'a jalqabumarra waan jirtuuf kalaamni biraa dura waan hin dabriniif musta'nafaa taati jechuudha. Yookaan akka reefu jenne san yoo qaddarreef malee iqra jechuu yoo qaddarreefoo iqra'i yoo dura tarte iqra'iin isiinuu fi'li jumlaa fi'liyyaadha. Jumlaa fi'liyyaa waan taateef fi'lii fi faa'ila jechaadha. Kanaaf iqra maal هذه غافس مفعول به تاتي تاتي أرقمتي جتشورا في محل محل النسب تجتشو غافس محل النسب تجرتي قا إعرابني ذه في هذه تقريضات قوابلنا كان فقات جتشارا وبالله التوفيق.